Nagaa faraarri jaalalli gooftaa isiniif haa ta'u. Akkam jirtu, naga jirtu? An naga guddaa qaba, gooftaa haa galatu. Nagaan na bira jiru immoo akka isin bira jiru abdiin qaba. Obboloonni maatii naaf taatanii na hordofaa, jabaadhu naan jettanii koomentii na barreessaa jirtanii guddaa eebbifamaa. Waaqayyo bara keessa na eebbisu, milkaa'aa argamaa isiniin jedha. Obboloonni haaraan gara garee kanaatti, gara yuutuubii kootti dhuftan, welcome, naa dhufuu isiniin jedheera. Isin simadhaa. Koomentii keessan laalee anis maatii isiniif ta'a, koottaa maatii naaf ta'a isiniin jedha. Jaalala waaqayyootiin isin affeereera. Jaalala oromummaa, jaalala namummaa, waan haaraa walirraa barannaa koottaa isiniin jedha. Guddaa immoo isin jaaladha, isin kabaja. Waan baay'ee harkaa qabu immoo isin qooduudhaaf isin eegaa jira. Manni koo banaadha, dhadhaatuman seenaa isiniin jedha. Hunduma keessanuyyuu isin simadha. Guddaa immoo akka isin jaaladhu isinuu beektu. Waaqayyo isin haa eebbisu isiniin jedha. Yaadni keessan immoo na jajjabeessaa jira. Sagantaa baasee wantoota baay'ee irratti hirmaadha. Nagaan isiniif haa ta'u, akkam jirtu? Nagee jirtu? An naga, galata rabbi. Obboloota koo qaalii. Bara kana keessa jireenyi baay'ee qaalii ta'ee jira. Baay'eema qaalii ta'ee jira. Garuu wanti rakasatti jiru maalidha? Lubbuu namaati. Lubbuun namaa immoo baay'ee rakasa. Keessattuu biyya Itoophiyaatti malee iddoo biraatti immoo lubbuun namaa qabeenya kamiinuu hin madaalamu. Nu biratti garuu nama tokko ajjeesuudhaaf wanta tokko waan xiqqoo yoo kafalte ta'eeti kan kaffalamee ajjeefamee deemu. San qofa miti. Lafa abbaa isaa irratti mirga soo qabu mirga dhabee kan du'u lubbuu namaa qofa. Garuu jireenyi qaala'eera jetteeti waan lama kana hin dhiisin. Tokkoffaa Kiristoosiin hin dhiisin. Lammaffaa jaalala hin dhiisin. Sababni isaa namni jaalala malee jiraachuu hin danda'u. Kiristoosiin malee illee jiraachuu hin danda'u. Jireenyi qaala'ee qaala'uu baatee mirga isaati. Namni kan jiraachisu waaqayyoodha. Jaalalli jiraannaan wanti hundumtuu jira jechuudha. Garuu akka jireenyi qaalii ta'u, akka lubbuun namaa akka salphatti baatu kan taasise maali beektaa? Jaalalli hin jiru.